haqa maaki jibna maaki galcha maaki gizet isin dhaggeeffatu ture jechuudha. Ani badee osoo hundi isin dhaggeeffatu ture. Akkana si godhanii ittanii gaafatan. Micoon eessa jirti waa'ee eenyu isinii himti si jom. Fakkeen osuma waa taatee jiraattee akkana ta'e yattee dubbatti. Gaaffiin isin gaafattanis gaaffii seeraan walqixaati. Micoon naga qabdi arkitan fayyaa qabdiimi. Rakkoo isirra jiraate. Isin yoo rakkattee jiraatte waan taate yoo jiraatte ifiifuu boodanii himatte jechuudha. Micoon bikka kam dhaabbattee bikka kam waa himti. Tokkoffaan san lammaffaa immoo micootan amma waan isii barbaachisu maali? Maaltu si barbaachisa? Eenyu akkana si godhe miti ammas biratti kunuu nama wal jaalchiisuu ta'a jechuudha. Eenyu akkas si godhe hin barbaachisu. Maal siif taana maal barbaadda amma isaa kanatti maal barbaadda maali mi'ati maali jettanii jirtanii gamni namni akkas gaafatee jira fedhinnaa miiciyyoo gaafateen miiciyyoon hojii biraa barbaaddi moo nama beektu qabdi moo nama isin bira dheeyxuu jirta moo gaaffii gaafatanii hin gaafan akkanis godhaniitu gaaffii ta'e jechuu akka ijoollee xiqqoo. So kanaafuu waan miicoon barbaaddu namni kumni hidhoodhaan callisee abaluu akkas godhe jaanii amma ijoollummaan usmee infaanis ta'e maalis ta'e walii galuu dadhabne malee isaanirraayis rakkoo qabaannee osoo hin ta'in isaanis anatti hammaatanii isaanii hojii rakkoo takka illee hin qabu ijoolleen obboleeyyan kiyya Oromooti fita ijoollee Oromooti rakkoo takka usmee fi mucaarraa illee hin qabu dhimma Oromoo dhimma micuuma nagayaa waan micuuma tana nagaya baasnaatti wallallee malee badii takka walirraa qabaanneeti miti wanti hubachuu qabdan. Amma erga micoon dhufte dhimmi miciyyoo maalii irratti haasa'u isinirra jiraata. Amma immoo nuti liqii namaa haa kafallu jechuu barbaadeeti dhuma. Maaliif ishee Mahammad Bayaanis nu abaara waan ta'eef abaaruu sun dhaqqabate eenyutuun dafteellee dhaqqabduuti ta'isaa sun dhaqqabullee dandeessi. Injiin bodeessa boobaara kan ofiif qabbana keessan ta'a jedhan. Waa'ee maammaa Ustaaz Mboyni mi'adde. Ustaz Mama Bayan ma bausa sa kas de wanda li jar lem de oh ni boang video barate jar kisu kaman je ma bo jenje na wai jangan bo alas da ya tingina senga kafalla nusis agesa mujaba abnetani warri wajjini wanti jecha turta riski jiru wajjin fudhachuudha arraga fa qarshi ta'u ana keessa nan galchin ana keessa na baasi minamen ma inni boichi tokko saka banneen siyaamaan ture mana kiyya dhuftanii achitti haasa'uutu haraamamoo mana keessan qofatti yoo haasa'ame Oromoo gargaartan moo እናንተ ምን ስለሆናችሁ ነው የሰው ቤት የማትመጡት? ማከት ሰገሌ ወልካውቴ ማን ነበር ሶዳቱ ወይተውም ዘይን ስዘ አጅሱ ከታ አይደለም ማንንም የምፈራበት ምክንያት አይደለም ሰገሌ ወልካውቴ ቦክባ ካሬ ገርት ማደቢ እንደ አዎ ተበዳ አንተ ራስህ ነው ምን ቦክባ ካሬ ለምን ታፈራለህ? አቦነ ራግቦ እንደ ሄሰን ወይነ ራግቦ አኒ ጌመ ኸየ ተበዳነ ራግቦ ሃያ mana bakal balik dulu be wanta kamar kan ya start kaman simi jawab mana kuri mana bakal balik be mana tu tiga tiga galabat koi bagi lampu koi bagi wadu patembo Maki no kero no taragaagoo qabda akkas jechuun qabdu nuti bar hirriba guyyaa nama guutuu hirriba dhabeen asirratti hojjira an ajandaa barbaadu namni kumni lama kero jecha amma dubbattee kaatatti dhiifaman gaafattu anan si wajjin hin taa'uun bareedaadha isinii galee umri kan amma ingida nagdisitti maana dhasbitanii zayyuu ara barkaayyuu na baastanii maala rabbiin sodaadhaati maanta gadii maatii dhabeef immoo maali rakkoo jira eggeessin kalee sana barbaadan waayifaan harka jiru waayifaan naan banamni silkii qoreef argataa jira mana kootoo mana ajandaa barbaadan maana lubbuurraa baastanii bakka na godhuudha. tasgabba'i obboleetti tasgabba'iiti amma isin gaaffii nama gaafatan waan keessa turan natti dhufa akkamitti gaaffii keessan isin deebisa taragaagee isin deebisa taraa na gaafadha achi kottuu as kottuu mina qisee maal ta'an abdanneetu yoo dandeessan waan dandeessan akaawuntii qophaa'ee jennaan irratti galchaati dubbii kana xumura waa tokko ajandaa isin barbaannu ajandaa mataa keenyaa bocnee gadi fiduu dandeenyan ajandaa barbaannan ana kan kooti jechuudha ajandaa wayii tokko sirraa barbaadnu hin jiru dalinni keessan nu baay'adha ammayyu rabbii jedhaatii maallaqicha ustaaz Mahammad Bayaan
Asdeemee achi deemee nu himataa jira. Maallaqicha nurraa kafalaa rabbii gaditti isin abdanni. Jecha kana malee waa biraan jiru laa. Fixeera. Lakki yoo jedhame immoo waan jiru haa ta'aa lafa kunan ostalmaan babbayan dhufeera. Haasaa biraa yoo haasofne dubbiin hin babbada. Riyaala 5,000 sana warri nu kafaluu dandeettanu waan dandeessaniin ustaazumaan babbayan akkaawuntiidhuma quuftuu akkaawuntiidhuma obboleettii Koy mi anaan dubbisaa gista kame. Koy akka maallayin hin dhaqama quuftu akkam nagiyaa. Nagaa maakuf jirta? Jirta nagiyaami. Bagara duraan dursoo bagara bisi baasee haafee haafu nuti kabar baandu nagiyaa kee barbaannaa ati nagiyaa ta'uu barbaannaa wanti walalaa jiru sin jiru just waan mati qorratti akka ati nagiyaa taatu fi gaaffii san kana jeessin gaafadhu amma ati maal barbaaddamee fakkeenyaaf maal barbaaddati bikki ati jirtu kun isitti siitee jira moo bikka biraatii bikka ati beektuu jira bikka ati Wallahi Oromooti deebuun otoo arabiin ajjeesee jiraata. Kana dubbatu maa binni narka jirtiidha moo maa isin dubbatu Maki, anis nama guddaa nama kabajaa qabu. Mucayyoo tana yoon gargaaree birriiti ya kiisiiti ya baaseen fide malee ani amma waan jeen qaba gaaffii isin gamaan hin jeena si gaafachuun barbaada. Laa waan barbaadan gaafadha rakkoo isheen. Yaada bareedaa irraa baabtu. Meeqa yeroo rabbuma suume sajaadhu miyyattu kan. Yaa bareessatummaan kun miyyoo dubbiitti gurguruura irtaa maal taata? Laa soda wada quwwata illa billah. wallahi kana jaala obsan qabee jira am sorry wallahi akka dubartiin obsan qabdu hin beeytanii Miyyoo yaada irraa fuudhu. Maayikii obsi malee miyyoo yaada irraa fuudhu. Mee maal feete jee yaabbareetiti? Laa soda wada quwwata illa billah. uftu Mubarak sagaleen ta'in jirtu maayikii irraa baasa. hayyee dhageeffadhu dubbiin nu harkatti muramtee dhiifamaa bareeduuti yan booyinii abshir jeshi amma laali gaafisi gaafadhu bareeduuti ya dura dursoo baga rabbii nagiyaan si baase akkuma ji'utti akkas taatee maal taatee kana taatee jennee amis yaa'ii hin barbaannu anamma wanti si gaafadhu tokko yoo jiraate ati maal barbaaddame ummanni kun maal akka siif godhu barbaadda rakkoo tante ummatatti maddu ummanni nama kuma 21 siif jecha as taa'u jira waan ta'eef rakkoo hanke gabaabsi waa takkan sodaatiin ummanni si waliin jira rakkoon jirus maalleeni waan jiru hundaa ummatitti himi waan takkan sodaatiin namni waan takka si godhu jiru manni ati jirtu illee mana obboleessa keenya qeerrooti hundi keenya ni beeyna mana Oromoo jirta rakkoo tantee maal akka taatee maal akka barbaaddu waan ati himachuu barbaaddu yoo jiraate nuti si dhaggeeffanna si galee hangaaffii akkasitti gaaffii deebii godhuun barbaadu waan ta'eef ati himadhu ummatatti. Dubbii maqaan kiyya hedduu oowwa ammas yoo waa gaafadhe maqaan kiyya akkuma oowwa si galee. Hin sodaatiin isi waan takkallee. Kaleessa mana keenya laayifii ilaalaa turte. Lubbuu koo baastaniittu galatooma garuu lubbuu koo araba kaayyuu baaftanii asitti maa wal dhabduudha sababa kan koo nan gaafattanu waan na gaafattani yoo na gargaartan na gargaartoo na gargaaruu dhiftanu fayyaa koo bichitii na gargaartanii ani hojjedheen hin gabbana maallaqa isin irratti hojjettanu sani malee waa biraan jenne anam. Ani ofii baaramni mataan dha'uufi ani mataan guyyuu nu jessa. Isin ajandaa nama godhachuu malee rakkina namaa keessaan naman gaafattan. Isin duuba namni haramni mataan dhooftee fi fakkeenyaaf mataa hin hojjetu ta'uu danda'a duuba maal. Dura dursa namni ajandaa si godhatillee hin jiru kaleessas dhuftee mana kanatti mikaati rakkoo kan ga'ee matte kaleessas lee asitti matteen. Natti gadamne gaafa naan guutamne eeggannoo tokko dhaga'ee rakkoo argeeyyu dhiisamne isaa dabalatee walitti gargaartan gargaara walitti dhiisaa malee walitti siniin naqoon dhiisaa isa. Araba harkaa bahee utuun araba harkatti du'ee raadhee Oromoon kun akkas na gochuurra. Amma himadhume maal taate ati waan si boochisu maaliif boo'aa jirta hin boohin abshir si waliin jira siif jecha hirriba damnee waan ta'eef hin boohin maal akka taate himadhu hin
hin sodaatin. Maal taatee maal akka uummanni siif godhu barbaadda? Himadhu. Waan arabni si godhee jira. Maaki waa gaafadhu dhiifamaa wajjin. Kooftu nama bira geeffamuu barbaaddu namnatti qabdu jira kooftu kana bicha na deebisi. Namnatti beektu bira geeffamuu barbaaddu jira. Lain berayu aku. Okay. Maaki ko sagalee bakka fitatu kulan. Hayyee na dhagee araba ni sidhee jira waan sirra ga'ee ni jira. Ani waa hunda gadi yaasee garaan udaan beetitti gatanuun baata waa hunda gadi yaasee walitti sinnaqu isaa ofirraa oona gargaartan gargaaraa birrii akka namaatu lubbuun harka ruutuun beeyu biyya nagashitu birrii namaa narraa kaffala achitti immoo mana maraabaatti nan deebisnaati waraqaa narraa dalagaati biyya namaa haniqqise nan dalagadha oommoo walaqata sirraa hin dalagnu birrii namaa hin kaffalleettan immoo sammuu koona dhukkubu kana bicha na yaadaati dalagee nan kaffalaati. Hayyee amma waraqata akkasii dalee nu barbaadda amma gabaabsitu waan barbaaddu qofa himadhu shi uummanni himadhu hayyee himadhu. Waraqaa tokko kanaan achitti akka dhiiraas maaninnetii koo jijjiire akka dhiiraattis badoo dalagee tokkeetti wanti ni bolokkeetti guures innis ta'uu didi arabni akka koos nyaatte na miites kanaafu kala waraqata irraa dalagaa'uu dandeessan. Hayyee mubaarak mubee. Muuyit kaasee dubbadhu bakka amma laal miiciyyoo nuti amma bikkee amma jirtullee bikka deemuu barbaadu hin jiru jettee asuma haa teessu yoo bikkiitti tollee jiraate haa teessu yoo immoo katiin tollee jiraate illee haa himattu waraqata daleessisneeti mana madaanfootii yoo immoo ka biyya galuu barbaaddullee ta'e biyya galchuu jechuudha. Aannan adiidha. Mucaan haasaa siitanii yoo lokon isiin galle malee ani waan ta'eef akka itti jiru. Dubbadhee walitti simbuusuun barbaadu jedhaati. Nama kuma digdamii lama jira. Wallaahi summa wallaahi wanna taatu tokko jiru. Waan himachuu barbaadde bor waan aayi jedhu dhageesse intala dubaraati. Baasii jira. Utuma seera qabeessan ta'in seera qabeessi gochiisuu dandeenya akka hin baasiin ofitti si fuudhee si galee intala dubartiidhaati. Dubartiin haadha. Akka hin baasiin ofitti si fuudhuu gochuu dandeenya. Ollee tumbuliin amma. Ati rakkoo himachuu barbaaddu himadhu baasiiti obboleetti bor yoo himattesi soba jedhama malee hin fudhatamu. Lakki immoo wanni ati taate hin jiru yoo ta'e immoo an nagaa kooti. Nagaan beera galatoomaa Oromoo jedhiiti. Mubaarak maaltu jira? Mubaarak laal amma waa laal dhiisa micoo amma maal taatee akkas taatee miti laal amma isii waraqata daleessisnee fi hojii seenuu barbaaddii miti. Laa walitti simbuusuun barbaadu jette si jedhee mag waalaali walitti simbuusuun barbaadu jette ani gaa kanama tokkotti waan natti dhaga'ame hin gaafadheeni wayi jiraatanii ahimattu bani nama kuma digdamii sadii jechuun nama qallaali miti si galee raamati nama kuma digdamii sadii irratti dubbii wayii waan qabdu fakkaatti mucattiin kun dhageessanii dubbii wayii waan qabdu natti fakkaatte ahimattu lakki immoo hin qabu yoo jette nus shakkii keessa nu gachini ara ila kanatira dhaggeeffadhaa uummato utuu arabni na ajjeesee jiraata qabadhaa sittira ijoolleen baasisan kun ammalleen doorsisaa jiru moo nana kenni Mubaarak sini galeera qoyaa ustaaz Kamal liifame ijoolleen kun ammallee doorsisaa jiru moo mucaan kuni arkuma warra doorsisaa jiru ka jirti moo firiidamii akkam dhabde mucaan kun walitti simbuusuun barbaadu jechuun maal jechuudha? Dhageessee maki walitti isin buusuun barbaadu ayitu arabichi na ajjeesee jiraata. Kan isin jette waan keessatti uume oduu qalbiin koo beeku sun gaafachuu danda'u ayi jechuun barbaadu. Mubaarak Mubaarak miseenjeraan waasi ergaa miseenjeraan inni ergaa wayisi ergaa dhiisime haasaa kan dhaabee asumatti. Yoo balleessa dhiifama ga'a. Waan natti dhaga'ame. Balleessa sirriidhuma dubbatte koy. Ustaaz Kamal kaata dubbataa akkisa bari anumatu dubbatan jedhin ati jara kenna mucattiin tuni yoo durallee amba biratti miidhamtu Oromoo biratti miidhamtu gara biraatti amma mucattiin nu bira jirti mana qeerroo geette jechuun anaaf qeerroon lafa sa'aatii takkaatti
Mucattii qaamallee bira dhaqee dubbisee rakkoo isillee nama hubatuu danda'u obboleettiti. Laakiin miidhamnummaan isii sunuu lafatti gadi buunee wanni isii miidhamte sunuu waan miidiyaa irra dhufamuu qabu. Isinitti fida. Waan miidiyaa irratti dhufuu hin qabne nutu yaalata. Yoo dhayamtes yoo waan aga miidhamtes isii badaduu qabna. Mucattii daa'ima bor abbaa manaa eeggattu, bor hamilee eeggattu. Mee maal taate akkana taate jettanii mooraalii kamiin daa'ima tan asirratti haasofsiisuu eddan? Miira kamiin dhageeffatu eddan? Ka jirru miidiyaa irraa. Ani akka yaada kiyyaa akka amma mucattiin akka waan na bira jirtuutitti ilaala. Sa'aatii tana odoo isin laayii bira jirtan lafa daqiiqaa 40 oliitti miti jidda mana qeeroo dhaqee qaamallee baruu danda'a mucattii tana arguu danda'a. Laakiin asirratti dubbatu mubaarakii si caala beeka fi miti. Laakiin mooraalii makeennalle rakkoo tana yoo barbaachisaa ta'e miseenjara hidhannee qaamallee karakkaruun dhiifamaa wajjiniin ani yoo danda'ame mucaan kun carraa tokko kan xumuraa kana kennuufi yaa maaki yaa quuftu ijoollee iqaamaa qabdu ijoollee nu beennu ijoollee maakii hin beektu amma erginee si fuusifna nama 23 irratti si kadhataa jirra si taamoo siin ta'u amma utuuti laayifii irraa hin baane maa wanni laa ilaa fachu mucattii miti qeerroon dubbati ta'u Dhageeffadhu kinkii dhageeffadhu. Sa'aatii tana dhuftanii fuudhuu dandeettan. I don't care. Ani rakkoota kan qabu wanni takka jechuu barbaadu. Waan hin taane mataa nama dhahidhati mubee. Of eeggatu. Dhageeffadhu. Erga qeerroo akka dheede ani immoo qeerroodhumaaf hawaa sodaadhee ijoollee wayii qeerroo sagalee sinii bana uummatola. Sagalee sinii bana. Nadagaa koy ustaz. Dhaggeeffadhaa sagalee nama dhaggeeffadhu sinna keessa Oromoo. Yoo waan sampira sagalee sinii bana anki jibduudha dhaggeeffadhaa. Amma dukkaneeffadhee deebi'u. Qeerroo biraa fuudhaa qeerroo nama gaariidha ofitti fuudheera nama hojiiti. Ijoolleen wayii immoo qeerroo sodaachisaa jiru. Dhageessanii jedhamee sagaleen naa dhufee jennaan dhaggeeffadhee dukkaneessee amma. Addeebi'ee muca si fuuna jedhe malee qeerroo kaleessa si beeka. Aniifati akka dhimma dhuunfaa yookiin dhimma biraatti walitti bu'uu dandeenya. Gaarummaa kee kaleessa dhiyeen addan si beeka. Calluma jedhe utaaltee na qabuu barbaadiyatti. Ta'i mube. Anila wanni takka kiin waan bakka dubbachuu barbaadeeti miti. Dhageeffadha. Ani mucayyoo tana wanni isinirratti illee gaafachuu barbaadu bilbila ishii beekaan irraa fuudhe. Wanni ijoolleen sun si goote yoo jiraatte abdii takka namtisi. Ani nama biyya kana wota seeraan keessa jira. Maan nama faraasa'uu hin beellamu gabaa ummatti. Wanni namni sodaachisu illee jiru nama dalagaa wota seera qabeessaan dalagaan naan hin dalagu. Namni sodaachisu tokko illee jiru. Wanni ijoolleen tun si goote yoo jiraate yookaan wanni ani jechaanis ta'e gochaan anuu si godhe yoo jiraate ifatti nama kuma 14 maal sulaalaa jira qajeeltii dubbadhu. Wanni nama waliin nyaachisu jettu illee jiru. Yoo badii qabaatte badii fi akaafattu ijoolleen tun. Yoo dhugaa qabaatte dhugaa fi akaafattu yoo arabaanis ta'e nama kennaa miidhamtu ifa godhe wanni ani barbaadu kana. Akkana ture jarana waa tokko isinitti himuuf mata kanatti. Eda akka laayifi immoo kuuftuun dubbatu. Jarana haqa tokko walitti dubbannu waluun sun barbaachisu haqa dubbii haqaa walitti dubbannee deemna boo. Dhagaa. Intalli kun hin dhageenyu keenya kaman. Intalli kun ilmoo durbaati dhaggeeffadhu. Kan bira jiru ilma dhiiraati. An nama obboleettii qabu. Mucaan kun ifaaf bilisatti firii taatee akkasiin dubbattullee ilmi dhiiraa bira dhaabbatee gochaan jiru dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadha hoo darbattan ganna darbadhaa baaq. Beekaa isin obsineet dhaggeeffataa jirra. Qeerrooni ilma dhiiraati obboleettii qaba haadharraa dhalate. Intala kana gaafa siin akka kanatti kara meeqaan tasaa qaxxu sammuu sii eeguu utuu qabu sababa aarii mubaarik irraa qabu. Sin dhaga'u dhaggeeffadhu nan fixa. Mubaarik irraa sababa aarii qabuuf. Maki irraa sababa aarii qabuuf yookaan mama bayaan irraa sababa aarii qabu mucaa kana xiqqeessuu assaaqaquu akka kanatti akka sammuun sii miidhamu sammuun sii kan araba biratti miidhamu gochuun mataan isaatu innumtuu gabroonfatee jira jechuudha. Yoo barbaade ajjeesu yoo barbaade jechuudha. Aarii waan an dubbadhu kanaatiin. Si bakka kana maa geette baraalee. No dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Muzayyani biran ta'u bakka kana maa geette baraalee.
nam tokkon dubbatina amma tartiibaan dubbata baara sagaleen koo yoo jiraate Alex nuti qabadha Khalid waan jette jedhiti amma akka goonu amma immoo yaada kan biraa amma ummato yaada kan biraa mucaa gargaarree gara waraqaatti galchuudhaaf gara waraqaatti mucaan kun seera qabeessa akka taatuuf ummanni mee yaada nu barreessaa hin arginaati dhageessanii koomeentii barreessaa arraba dhiisaati koomeentii barreessaa yaada keessan dubbifna annan dubbifnaan amma fuuna dhageessee waan jedhamaa jiru nu dhugoomsin usme waan jedhamaa jiru nu dhugoomsina qeerroo gaaffii qeerroo qeerroo dubartummaa biirummaa miti amma irraa fuuna gaana kuma lama kaffallee amma baafna kanas mucaa qeerroo obboleessa koo anasiin jedhe mucaa birkaa baas jechus meen jedhaa jiru qeerroon dubartii miti inumaayyuu as teessee waan dubbattu gargaaree biraa deemna ila dhageeffadhu Mubaarak dhageeffadhu nama ni jiru laalan ka jedhe mucattii tana isintu bara akka waan qeerroo dorsee namni biraa fuudhaa jiru inni kun ilmoo dhiirate akkamitti namni harkaa dubartii dhaqeetiin hin fuudhu waytiisan inni maal dubartiidhaa jedhan sii galee nuti amma ka jenne dhugaa kenna barbaanna mucattii tana waa goonee jirra miidhamtee miidhan irra ga'e wallaahi billaahi kun Oromoo duratti baatee nu haasaa tultu hallaka dhugaa tana takkitti qofa usme itti dargeessee akka isaa tuttu sin barbaanne mucaan isin hin jenne isin mucaan usmeen namiidhe museen namiidhe hin jenne nu tasgabbaati Tole, jattirra afaan Oromoo qulqulluu guyyaa sadii nu bira jirti. Amma reefi kana ka qeerroo bira fuudhee buuse ana muzammili jalqaballee ka baase ana micattii tana asirratti as waama guyyaa sadii kanatti qeerrooina yoo micattiin tuni gartee gama kiyyaa fi usmeetiin dhiibban irra gahe micattiin tun nama 25 kanarratti haa himattu yoo afaan takkaan si dubbadhe mootummaanis tahee humnaanillee ofirraa na dhorkuu dandeetta akka barbaaddetti garuu micattii tana as waamiti waan yoo nuti dhiibbaa irra goonee jiraanne yoo akka obboleettitti si dhaabannee jiraanne ummata kanatti haa ibsitu kana qofa nu godha sanboota ka gargaara Jarraanu kennaa Mubaarak achimnee bilu qeerroon ilma sabaati qeerroon haasaa akka kaleessa isa beeku yoo ta'e qeerroon ilma sabaati waan ummanni jedhe dubbatu qoy qeerroo yaa waan ummanni jedhe waan jenne fudhatee ta'e qeerroon haasayin qeerroon ilma qoy qeerroo yaada Khalidoo yaada fixadhaati mee jarraana yeroo tokko dhiibamaa wajjin hundi qeerroo obsina siin jedhe namallee obsina dhageeffadhu Aku opsina Kerro Adam tanya baba. Ila fala barbadami na dhageeffadha. Ani kan jechaa jiru akka amma Alex taayee haasa'u ani mucayyoo tana rakkoo keessaa baasuuf deeme wanni addaan jiru maannim muzeeyos ta'ee osmee ta'e wanni isaan na godhan wanni xurii keessaa takkan jiru. Isaanii fi miti ofiin hin jiraadha jireenya mataa kootii jiraadha namni mubeellee wanni godhee indi adargaa lommanoo nagarellam. An nama sodaan jiraatu miti. Nama ammoo ani ati am akka Alex maki irraa yootaan ustaaz bayaan irraa waa qabdaan jijjammal maki ustaaz bayaan wanti wal geenneen hin jiru wanti wal qabnu hin jiru waan hin finne wal fiddanii mucatti yoo taate mallee wanni kiisii baasee fen haa isheen akka Oromooti rakkoo keessaa baatuuf hin malee isii assaqaaqaquuf maaliif miti. Naan obboleettii qaba intala durbaa qaba haadhan qaba. nama adaba kasi keessaa bahe miti በዚህ ደረጃ ግን እንደዚህ አድርገው የምታዋርደው ሰው አይደለም ቄሮ ሲቤና ሙጫቲ የሚት ቄሮ ካሜራ ጀላለ ሙባረክ አንቶ ከጀራና እሺ ቆይ ማኪቆ ሜር ደጋቶ ቆድዋና ገና እሺ ቄሮ ቆይ ሜ ተቆፋ Cufadhe baagalee dhiibbaa qeerroon cufatanii qoyme deegaa tokkoffaa rakkina mucaa kanaa gaafachuudhaa fi shamarri gaafachuu qabdi. Isa lammaffaa miidiyaa nama 24,000 irratti rakkina maaliitu sirra ga'ee maaltu si rakkise jedhanii mucaa miidiyaa nama 24,000 irratti rakkinni siin dhuftee ibsattu hin jiru. Yoo rakkina si gaafachuu ta'e maakiin keessaan dawwaltee fi namni biraa ijoolleen shamaraa rakkina irra gaafachuu. Inni sadaffaa mucaan kun yoo si bira jiraattes yoo si biraa baates qeerroon si dallansiisu hin jiru. Birri itti baafte yoo jiraate ummanni kun ummata Oromooti
Birrii ati irratti baafte yoo jiraate birrii sana sii kennu. Mucaan achi keessaa yoo fira qabaatte. Maakii yoo achi keessaa riyaa qabaatte. Mucaan kun iddoo isii dhaate iddoo isiin jette deemuudhaan mirga guutuu qabdi. Ati dhuguma simbira jiraachuu dandeesse guyyaa 3 guyyaa 4 guyyaa 5 birriin kan isin fiddan yoo jiraates yoo kan isin itti baaftan jiraates laamee fe'idhaan birriin isinii kennamee birrii isin itti baaftan mucaan kun iddoo nan dhaqa jette dhaquu qabdi malee wanti warri habaatu jedhus warri teessu jedhus wanti nama dallansiisu hin jiru. Inni lammaffaa mucaan dubbattee kaate bar rakkina kan koo keessaan nan gaafattanuu maaliif asirratti na gaafattanii namni keessaan rakkina kan koo na gaafatu hin jiru asirratti maqaa kan koo godhachuu malee itti dhugaa jette mucaan kun daa'ima. Boriitu namni asirratti taa'u kun hundi isaa iyyuu jechuudha ilmaan isaa iddoo isiinti rakkattu hin beekamu. Har'a xiiqii waliin qabamee haasaa isa kana haasa'urra tokkoffaa mucaan ijoollee shamaraa bira deemuu qabdi. Yoo isin bira jiraattes namni tokko dhiirri tokko dhiiratti baasee dubbata shamarri tokko shamaratti baaftee dubbatti rakkina ofii. Akkamitti namni nama 24 irratti waan sirra ga'e waan rakkatte asirratti meettaniin isin akkamitti himti mucaan? Ituma rakkoon fedhe jiraate yuumuu hin dandeessu amma sa'aatii kana. Sa'aatii kana siin cinqii waan keessa darbitee fi waan keessa jirtu kanatti itti dhaga'ama. Baati teessoodhaan gaafadha. Nan deema yoo jette adeemu. Nan ta'a yoo jette adeemu. Baay'eedha yaadu bakka na jajjabeessee. Manni akkasiin jedhe maqi mucaanii abaatu siin jedhaa jira uummanni koomeentii guutuun gadi ta'e nama ilaaliiti dubartii. Maki afaan tokko dubbadhee ba'an afaan takka maki tarrana. Kingi reegaa takka ofa. Ani mucattiin baatee teettee minima ita kimini. Wanni ani sii achi baase rakkoo keessaa baatuudha malee wanni ana bira isaa jedhuuf illee hin jiru. Anis dubartii bira jirti haadha manaa ta'e waliin jirti. Yookaan mana kiyya koobatti wanni isii fidadhe hin jiru. An nama maatii qabu. Deemtullee namaa hindi mushkilaa wanni isiin irraa deemtuun hin jiru. Mallaqa uummatii itti baase yoo feetan naa kafala yoo feetan dhiisaa sii galee nama uumaan fan godheef. Garuu maqaan jirre walii kennuun Oromoodha hin rakkatiniif rakkoo baafneef ammoo maqaa biraa walii kennuun barbaachisu. Nama 30 wayiin dhaabattanii waan gootan dhabdanii ofii dhaqee jettuun akka rakkoo keessaa baatuun godhe. Yoo Oromoof galatan godhe mucayyoo tanaaf galata godhe malee wanni hin balleessee jiru as dhaabatanii waan biraa waliin haasa'uun barbaachisu ammaan wanni barbaadu anillee qulqullummaa barbaadu waan ta'eef mucayyoon rakkoo ishii qabdu yoo jiraate gama kiyyaanillee gama ijoollee tanaatiin illee rakkoon jiroo jiraate yoo feetan karaa keessaatitti nuti asiinuu ta'e gaafadha. Hayyee amma laa karaa gabaabaa gisee deemnu galatoomii qeerroo dhugaa dubbachuu galatoomii ati waa gootee santu waa godhee kana dursa miciyyoon uummannis achi haa baatu jechaa rakkoon qabu hayyee mubaarak na dhageessaa? Maki. Yaada qeerroo nama ati amantu nama ati beektu ammas dubbii waan biraa kan seenuun barbaannu si galee. yaada tokko yaada dabalata waan boodallee waan hundaanne. Nama amma fuudhee bira fidu yoo jiraate akkas tolchu mijeessi faala. Ni jira ijoollee qaamaa qabanu koominitii keessa dalagadu. Koominitii keessa dalagadu. Ijoollee koominitii keessa dalagadu erginee uffata viidiyoo baafnee fuuna asirra gachenne. Amma akkas godhe ayyee godhite yalla. Nurraa fuudhaa yaada. Booda akka waliin komanne akka waa waliin hin jenne. Akkuma qeerroon riyaala 2,000 haqa isaa irraa qabu anilleen riyaala 7,000 haqa kiyya irraa qaba mijatti. Income mali. Allah ini ada manan jeekin ada waan irraa qabdan hunda micayyoo dura baasne micoo bikka mijaa tokko geessine sanboota waan hunda ni dubbanne tukaruu waliin geessinu. Jalqaballee qeerrottillee himee jira. Maal itti usni? Amma bakka cinqii jirti. Koy muzammil. Akkas jechaa hin jiru. Waan barbaadu dhageeffata. Gattiin tun dhageeffata. Waan tokko dubbadhee ba'uu fe'anii jiran. Dubbii akkas godhu dhugaan sitti waa dubbachuu sodaatee. Dhaga'i mucatti achi. Kaleellee nama 30 ol guurtee bakka mana jeesifte. Nama atin kenniniif nallee yoo ta'e nuti irratti qabi. Usmii hafacha cagas. Qeerroo waan siin jedhu. Eda si kadhannee
usmiyyee kana biratti yoo mucattiin tun dhufte waan biraattu haasa'ama. Jaartii manaa qabda. Ijoollee dhalaatu mana kee jira. Birrii tee kafaliirraa nu buusi jedhee anatu si kadhate. Miseenjana thank you. Yoo sa'atii tana Mubaarak abbaa fedhe erge birrii kee nama yoo waan jennee yaadata. Yoo biyyuu siin kafalii nutu sii kafalannee usmiyyee faa waliin waan kan afarsoo faa waliin dubbanneemi birrii kee kaashii fudhadhu abbaa jarri kaa'i jedhee dira kaa'i. Angara kiyya. Waan kalee walii waadaa galeessan kun uummata biratti si galateeffadhe. Laakiin birri namni dhufee jira fuudhu kun birri ummata Oromoo dhaggeeffadhaa. Riyaala 2000 qeerroon irraa qabu malee an kan biraan beeku qeerroo riyaala 2000 kee ergee mucaa sirraa fuudhu deebii qaba badhaati. Yookiin lakki. Ummata torba jarii. Oi Mubaarak. Keerollee manni mucattii tana fiduu hedduu si biraa cagasi Mubaarak cagasi dura nama dhageeffadhu. Manni keerollee aa'ilaa jechuu beeyta na dhagaa jirtani sagalee kiyya. Keerollee kabi dhageessitullee Oromooma si galee mucattii ida hambaa irraa kafaltanii firii gootanii mucattii tana nagaa fidutu gaarii furmaata malee mana manatti keeroon azuubii miti nama sa'aatii 24 niitiin mana teetti mana dubartiin mana jirtu. Mee Oromoon ati bira fiddu kamiin mana qeerrooti baafte? Oromoon inni jala jiru Oromoon guutuun baasaa tuni jedhu lakki hin baafnu nama sodaanne hin baafnu wanni nu jennu hin jiru. Namni sodaannu hin jiru. Nama saddeetta jira lakki immoo nama kuma 25 ummata oliinu nama saddeet nama nu waliin jala jira. Wanni amma Maki, mana kita bacis. Akkana Ageessa maki go. Kaleessa namni obboleetti keenya kaleessa ummata kanaaf iyyaa turte ummata kana si hooggana abbaa kee jira jala obboleessa kee jira obboleetti anayyoo ta'e bokkee qabii ganna buusu ummanni Oromoo jala baasiin jedhe miti qeerroon baasii miti kuma torban jala bakka barbaadeen fudhatan dhugaa walitti himna. Lakki na jenne yoo jedhan dhaqanii fuudhanii ajjeesan amma mucaan madagaa keessa jirti kuma lammanicha qopheesseera qeerroo lookeeshinii naa ergina na dhageeffadhu. Ani mucattiin deemuu irraa wanni ajaa qaban jiru. Anini wanni ani barbaadu gabaabaa ijoolleen sanillee yaamaa fidaa muzeefaallee. Haa dhugatti birrii kana qabaattu haa sobutu haa baafattu dhugaa jirtu akkamitti baaftee maal gootee ade qeerroo sobadii hin qaban qeerroo sobadii maafiyaan barbaachiftu abaddan dhiisa wanni isaan qaban tokko hin jiru addatti riyaala kum shan kaballee addatti isaanii riyaala kum torba asirra teessana anaa asirra muka uddisiisu. Warabbii sodaadhaa isin anumaa kabajaan jirtan anaa xallisee Maki seera kabachiisi ati nama dabareedhaan kennee fi nama dabareen kenneef malee nam tokko akka Maki aboo mama ambulenso ani nama aye wata kana dubbisi Maki tokkoffaa amma wallahi dai mana cufnee baay'oo akkana mata poolitti maayikii maallaqa miliyoona nama san qofa karaa nama Kori kana so jiraan isni dubbata ay bor waxaa ta'uu isaa maallaqa nama san qofa karaa bala maallaqa nama san qofa karaa balaati. Abu Amaraade wallahi bulooni khiyandala guys nara laayna samudiya gara galtee jirti jechu nama takka takkaan dubbadha nama takkaan muumiti amma namni dubbachuu barbaada muumiti kaasaan dubbadha dhumate dhageeffadha muzayyin ni jira dubbadhu namni biraa takkan dubbatina yalla dubbadhu. Okay, tokkoffaa wani dubbachuu barbaannu mucatti achillee baaftanii achillee teessiftanii bakka qeerroo kanallee namni godhee fi jedhe Oromoodha. Gartee waan kana bakka gaariidha jedhanii godhanii fi ergaa mucattee achitti jennaaniin anaaf Muzammil karaa kabajaatiin achitti ergine isinillee akkaataa isin itti dhuftellee hin gaafattanii rakkoo yoo nu bira jiraatellee
kunoo miidiyaa makana gubbarra waliin jirra har'as borus iftaanis asittis gaafachuu hin dandeettan asillee baaftanii mana biraatitti illee gaafachuu hin dandeettan sii galee dhugaan galgala galti waan ta'eef dhugaan teennallee nima baatee jechuun warri har'a cubbuu nurra kaa'ullee garuu nu wanni barbaanna ila tokkoffaa galata Oromoo tanarrallee barbaannee waan kanallee goone nuti ittillee faarfamu akka namni illee ittiin nu jaju akka namni illee ittiin nu kabaju barbaanneeti miti sii galee waan kana ka goone Oromummaa takkittii fi namummaa takkittiidha akka intala shamara obboleettii qabu takkatti garuu wanni jechuu barbaannu amma anaa Muzammil wayta isin xiiqii qabdaniit ni mucattii tana hin baafnu akkana goona akkas goona jettan mucattiin tuni nu harka jirti maqaa kennan bakka sanii baate har'a gartee nu harkatti yoo waa taate nu birattillee gartee seena naatillee dalatti ndawwalnaa kaasa kan nadda walwani bilooki fitabo ish wallahi namni jala teetanii adda walsi bilooki saa kanarra laal mucattii tana gartee kabajaaran nu kennaniitiin achi baafne ka Oromoon guutuun agartu har'a gartee mucattiin tuni gamaa gamanatti diktaatarummaa garee fudhate kana laalletiin hin hambifnu haa baatu mallaqa kenna itti baafne jenneetiin hin gartee obboleessa jaarsummaan qabnee rabbicha harkaa qarshii 7,000 kafalleetiin hin baafne qarshiin kenna 7,000 irra jira qarshii kenna 7,000 sanillee nu kabalaa ammarraa kaanee keessa jiru aboo namicha kana muhiim qabi Abu warab berkaba. namni si wajjin haasa'ee jiru aboo ati maatii namicha kana maaliif Oya amma aye. No ini sekali sarakale noli wan turefi. ati nama fayyaan qabne maal godhu gosti kee tottee jiru Gefanne. Dinama bayyaan qabni hattummaadhaan sirratti qabu astaan hattu. Mama bay amane jega jirta wallahi. Maaki dhaggeeffadhu. Maaki tokko irratti mucayyoo as nuuf baatu tokko ifarratti baatu. Maaki dhiifamaa wajjin mucayyoon as baatee callistii adeessu firiidamiidhaanii. Lammaffaan immoo namni akka haaraa qeerroo waasaapbii kootiin lookeeshinii fi lakkoofsa daarektii keetii naa ergi immoo isuma duriiti kanuman barbaadana. yaada dhuunfaa xiyyaanillee dabarsa. La gaggabab saasoa please. Ila mucattiin tuni kaleessa agartanii wallabdeen jidduu keenyatti uumameen hammas rakkatte mallaqa kana agartanii hattuun gootanii mee isinuu nurratti qoftanii mucattiin tun maqaa kennan hin rakkatin achi keessatti hin dhiifnu jennee xiiqii seenne riyaala 7,000 kafalle har'allee mana kiyya afoo baasee haga bakka qeerroo afoo ga'u qeerroon bilbila namticha sanii hin dubbifne mallaqa 7,000 itti baase 2,000 dhabeetii miti uf bira dabarsee dhugaadhaan mucattii tanaaf waan yaaduuf qeerroo biraan gahee itti kennee booda dhufee uffatallee irraa jijjiira jedhee wajji haasoynee dhiifne. Ila ammallee. Mucaa viidiyoon balatiif jootee alaafinatti fudhan nun deemna laaf. Mucaa viidiyoo banaa chattiin viidiyoo banamu. Ola himtita. Na fichisiisa. Video banadhu ta'ishi bireetutiya. Agartanii mucattii tana achiin gahee ufitti as qabee uf bira fiduu hin wallaallee balettuu ammas Muzammil mucayyoo bira jira mana mucaa hin beekamne yoo tasgabbaay qeerroo miciyyoon maal taate itti kanne mee silkii itti kanne qeerroo silkii itti kanne dhiifama kee mucattiin anuma ajandaa godhatanii mataa kiyya nan nyaatiin ana hojjeesuun filadha jette gabaaba itti kanne naa dubbisa itti kanne please tenaa yaa kii nama shooli naa sa'uu miti zii jettee irratti deemee nama taanu Endu
Maki yeroo tokko jarraan ሚጭዮ ተነበር ሚጭዮን የሆነ ችግር የሆነ ነገር ሆናለች ልጅቷ ብቻ ምን ሆና አላውቅም። ቄሮ ሬፉ ስቲ ማለት አቲ ኢልማ ኢራቲ ሚጭዮ ከነ ኡስሜ yeroo tokko ጎዱ ለሚግራ ውሃ ጎዱ ሚጭዮ ዋሂ መች ትዳቴ ማለከቴ አራና ገና ኑቲ ሲጀቻ ስታው ጅራም ኦፈጄሱ እኔ አልችልም ወላሂ አቦ ጀረኬ ዘገሰኒ ማኪ አኑ ወኒን nuti barbaadu fala nuti nama gudguddaa namaa wal dhaggeeffachuu dhabne isa suuta wal dhaggeeffataame